Magaalota magaalaa guddittii Oromiyaa marsanii jiran keessaa magaalaa Sabbataa, Buraayyuu, Sulultaa, Laga Xaafoo, Galaan Dabalatee, magaalaan Dukamis warreen dhiyeenyaan argaman keessaati. Magaalonni kun ofiin Finfinneetti marsuun akka misirroo gidduurratti gamaa gamasiin bitaa fi mirgaan miidhagsuu irra darbanii qabeenya uumamaanis ta'e namtolcheedhaan kan Finfinneef gumaachaniinis Finfinneef abdii jireenyaa ta'uun tajaajilaa jiru. Keessumaayyuu ammoo Finfinnee gama bahan oomishni fuduraa fi muduraa gara Finfinneetti seenuun gabaa Finfinnee keessatti argaman kanneen akka gabaa Birbirsa Gooroo, gabaa Harbuu fi gabaa Massaalamaatti lafa uwwisuun ijaa fi qalbii nama hawwachuu irra darbanii utoo hin nyaatiin nama quubsanii fi jiraattonni magaalaa Finfinnees dhamaatee tokko malee waan fedhan balbala isaanii irratti akka argataniif warreen abdii ta'an keessaati. Daawwattoota keenya akkam jirtu? Kuni qophii Kuula Shaggarii. Kuulli Shaggar keenya har'aa magaalaa Finfinnee kallattii karra Qaalluutiin Finfinneedhaa gadi yoo baanu oomishaalee kuduraa fi fuduraa magaalaa kana marsanii argaman yookaan lafa uwwisan iddoo kanatti argaman biratti argamee jira. Oomishni kuni lafa uwwisee miidhagina Finfinneef dabaluu irra darbee gandoota yookaan gabaawwan magaalaa Finfinnee xiqqaadhaa hanga guddaatti jiran keessatti ija guutee argamu kana qonnaan bultoonni oomishanu bu'aan isaan irraa argatan dadhabbii isaanii waliin wal madaalamu akkamii? Oomisha isaanii gurgurachuudhaafoo gabaa itti dhiyeeffatan haalaan argatu yoo hin taane hoo fallisaa maalii kan jedhu irratti xiyyeeffachuun waqtii caamsaa keessa qonnaan bultoota oomisha kana oomishan biratti argamne kan isaanirraa yaada isaanii walitti qiqqindeeffanneedha isin biraan ga'uuf jenna. Haala kamiin gabaa argatu laata? Isaanumarraa odeeffannaa bal'inaan qophii kanarraa guutuusaa walumaan irratti xiyyeeffanne dhaggeeffachaa irraa odeeffachaa waliin turtii taasisna nu hordofa. Hojiin misooma jallisii akkuma biyyaattu qonnaan bultoonni qonna gannaa qofaa irratti rarra'u keessaa bahanii bonas gannas qotuun wabii nyaataan of danda'uu fi galii qonnaan bultootaa guddisuunis jiruuf jireenya qonnaan bultootaa jijjiiruu irrattis kan xiyyeeffate. Misoomni jallisii aanaa Qaaqqis lafa bal'inni isaa heektaara 8844 ta'uu irratti kan gaggeeffamu yoo ta'u, jallisii marsaa lamaan kan gaggeeffamu ta'ee yeroo ammaas marsaa tokkoffaan xumuramee marsaa lammaffaan eegalamuusaa waajjira qonnaa aanaa Qaaqqis irraan odeeffadhe. Akkuma ijaan argitan kana warreen daandii Finfinnee Adaamaa geessu qabattanii gara Adaamaatti imala keessan Finfinnee irraa eegaltan akkuma magaalaa kanaa gadi baataniin magariisni lafa uwwisee imala gaarii jechuun isin simatu marga lafa uwwisee otoo hin taane fuduraa fi muduraa funyaan magaalaa Finfinnee jalatti oomishamanii. Qonnaan bultoonni oomisha kanarratti bobba'anis sanyii biqiltuu kaarotii fi hundee diimaa biyya alaarraa kan dhufu suuqota Birbirsa Gooroo fi Aqaaqee irraa daldaltoota irraa bittaan argachuun gosa oomishaa garaagaraa akka oomishanii kan dubbatanii. Oomishi naannoo kanatti oomishnu akkuma amma argitan kan kuni kaarotiidha. Inni ilaaltas immoo hundee diimaadha. Kanarratti naannoo kanarratti kan oomishamu dinnichi oomishama. Raafuu maraan oomishama. Qullubbiin diimatis oomishama. Salaaxaadha kuni kan laaltan immoo salaaxaadha. Salaaxaanis oomishamaa, qoostanis oomishamaa. Wantoota oomishamne jiru lafa kanarratti naannoo kanarratti jechaadha. Maqaan koo Taabuur Baalchaa jedhama. Gandi kiyyaas ganduma kana ganda gammadaati. Wanni oomishu immoo raafuu maraati. Kaarota, hundee diimadha. Innaa wanni oomishu kana. Wannoosaa sanyiisaa jechaadha kan kaarotii kunis. Inni hundee diimaa kunis. Kan biyya alaati dhufu naannoo piyaasaatiif arganna. Aqaaqittis suuqittiin ni argama. Yaa'u warruma daldala irraa binnaa isa kana jechaadha. Akka aanaa kanaattis qonnaan bultoonni oomisha fuduraa fi muduraa kanarratti bobba'an bishaan kallattii sadiin akka argatan aanaa sanarraa odeeffadheera. Kunis bishaan paampii, bishaan boolla harkaa fi bishaan boolla gadi fagoo jedhamuun gosa jallisii sadiin akka oomishantu dubbatama. Kun garuu bakka hundatti wal fakkaataa otoo hin taane gandoota warreen bishaan laga Aqaaqeen oomishan garuu hin ilaallatu. Isaan bishaanuma laga Aqaaqee dabsuuni kan fayyadamani. Bishaan nuti oomishnu moo ittiin oomishnu moo bishaan laga Aqaaqee jedhama. Bishaan kana
bishaan sammoo chiifinnee karanatti kan itti finnuuf water pampiidha isaan itti fayyadamaa jirra. Bishaan lagaa qaaqii kana motor pampiidhaan yaa PVC'aan akkanas finna. Eessumma kana qofaama naannoo keenyatti kan beekamu bishaan lafa jalaa ba'eet bishaan akkasitti ittiin oomishamu hin jiru laguma ammasiin jedhe kana isumarraa water pampiidhaan akkana jallisnee isaan oomishna. Oomishni fuduraa fi muduraa bishaan aqaaqiitiin oomishamu kun bu'aa bayii hedduu keessa darbuun asii yoo ga'eesi. Qotee bulaan kallattiidhaan gabaa waliin wal arguuf garuu danqaatu fuula dura isaanii jira. Oomisha isaanii irratti gatii murteeffachuuf yookaan muruudhaaf mirga hin qabani. Amma gara gabaatti geessu'aaf eessa geessa qotee bulaan? Amma qotee bulaan lafa inni geessuu hin jiru. Maaliif hojjettee naannoo sanatti amma daldalaan iddoo qaba naannoo piyaasattis masaalamaattis inni madaba mataasaa qaba madaba isaarratti kan onnoo jedhe qotee bulaan immoo lafa kam dhaabbatee lafa kam geechee eecha dhaabeet kana gurguruu danda'a. Kana otoo qotee bulaaf haalli mijaa'ee iddoo gabaa kennamee fi oomisha koo kanaan amma iddoo nuti qotee bulaaf kennamee iddoo isa fuudhee deemaa gabaa isaarrattis kan murteessu eenyuun oomisha qotee bulaa ta'a jechaadha. Arra hoo gatii san didee magaazana keessa bulchee barii san gurgurachuu danda'a. Amma garuu isii fuudhee gaafa innichi deeme eecha geecha. Karaa inni geechu waan hin jirreef kanaafuu homaa gochuu hin danda'u. Sana eechi immoo akkuma amma ilaalan masalaatan kun kan keessaa guuramee kun immoo kan badeedha jechaadha. Maaliif yoo isaan bitan yoo bituu baatan akkanatti bada jechaadha. Baay'inaan kan naannoo kana miidhaa jiru rakkoo gabaati. Yaa'u gara gabaa gara geessinu hin qabnu. Gara adda addaa dallaala adda addaatis keessa seenee hojjetaa jira. Dallaalanis naggaadota fidee ofaa. Yaa'u wantuma isaan gurguri jedhanii gurguree biraa deemna malee kana fuunee gara gabaarree yoo geejjineen iddoo wanna hin qabneef ergu ga'uu hin qabnu. Yaa'u isaan fadhiin irraa fuuluu baannaan isumatti ho'is bada jechuudha. Hinumaayyuu qonnaan bultootaa fi daldaltoota gidduu deemuun gatii duraanuu gadi bu'ee jirurraa gadi buusuun warreen amaatee namaarratti murtii dabarsanis jiru. Kanaafis qonnaan bultoonni halkaniif guyyaa dadhabanis jaallatanis jibbanis kan dallaaloonni jedhan tole jechuufis dirqamu. Dallaala hunduma jeen naggaadee hunda garuu hundoom dallaala annis keessa seenee hojjetu dallaaloonni seenti waliin dubbannaa. Inni isaan hin jedhani murree baasuu bichaa. Amma gatiin irratti kan murteessu warra daldalaati. Ana otoo hin ta'in jechaadha. Ani immoo gatiin inni murteesse saniin gurguruun kooti dirqama ta'a. Maaliif ta'ee fi bakka geechuu hin qabu jechaadha. Oomishni kun ga'ee tursiisuu waan hin dandeenyeef waan inni siin jedhe saniif akkaataa sanitti gurgurtaa. Kanaaf gabaa laalchisee rakkoo guddaatu inni jira naannoo kanarratti. Kanaaf ammoo kan sababa ta'e qonnaan bultoonni kun bakka oomisha isaanii gabaaf itti dhiyeeffatan dhabuu isaaniiti. Aanaa Qaaqee ganda gammadaatti ogeessi saayinsii biqiltuu Tamasgeen Lachiisaa deeggarsi qonnaan bultootaaf kennamu akkaataa itti bishaan obaasanii fi facaasan kunuunsaa fi eegumsa oomisha isaaniif taasisaniin bira dhaabbachuun hojii isaanii akka ta'e dubbatu. Oomishni akka kanatti oomishamus bu'aa argachuudhaaf garuu qonnaan bultoonni gabaa itti dhiyeeffatan argachuutu dirqama. Inni kun garuu jedhu ogeessi kun nuufis akka ogeessaatti oomishni qonnaan bultootaa akka fooyya'u gargaaru bira darbine dhimmi gabaa immoo nuufis nu yaaddessaa jira jedhu. Qonnaan bulaanis akkuma kaasaa ture haalli walitti hidhinsa gabaa rakkina guddaa qaba. Sababiin isaas qonnaan bulaan kun daldaltoota garaagaraatti adda kanatti dhufee irraa bita malee gabaatti dhaqee iddoo qabatee dhiyeessaa hin jiru. Kun immoo qonnaan bulaan oomishu miidhaa guddaa kan irra qaqqabsiisaa jirudha. Yeroo garaagaraattis qaamolee dhimmi ilaallatu gaafatamaa tureera. Dhimmichi garuu ammatti deebii argatee kana wanti jedhamee hin jiru. Irratti hojjetamaa jiru waan jedhudha. Qonnaan bulaafis kan kennamu nuunis akka ogeessaatti wanta qonnaan bulaan nu gaafatu qaama nu waliin gaafanna. Isa kanaaf immoo ammaatti deebiin kennamee qonnaan bulaanis oomisha isaa kallattiidhaan dhiyeessaa hin jiru jechuudha. Lafa xiqqaarratti oomisha guddaa akka oomishaniifis deeggarsi ogeessonni kun qonnaan bultoota biratti argamuun kennan ammoo
jijjiirama qonnaan bultoota kanaaf gahee guddaa qaba. Asirratti amma qonnaan bulaan lafa bal'aa yeroo baay'ee qotuudhaan oomisha barbaadamuu fi jijjiirama hagas mara waan barbaadamu argataan turre. Haa ta'u garuu erga jallisii kanatti fayyadamuu jalqabe as gorsa ogeessaa nuun kennin irraan walqabatee isaanis itti fayyadamuu irraan kan ka'e oomishtii fi galiin isaan argatan jijjiiramaa fi garaagarummaa guddaa kan qabudha jechuudha. Kunis immoo lafa bal'aa baay'ee irratti oomishuun osoo hin taane lafa xiqqoo irratti oomishuudhaan oomisha guddaa argachuudhaan oomisha gannaa wajjin wal bukkee qabnee yoo ilaallu dachaadhaan wal darbaa jechuudha oomishni jallisii. Sababiin isaas jallisii irraa wanti argamuu fi oomisha gannaa irraa wanti argamu persenteedhaan otoo baafne dhibbeentaa 80% kan wal bukkee darbudha jechuudha. Qotee bulaan naannoo kanaa kana qofa otoo hin taane gosa midhaanii garaagaraa oomishatus gabaa itti gurguratu hin qabu kan jedhan qonnaan bultoonni gabaan Aqaaqii Basaqaa naannoo kanatti argamu garuu kan qotee bulaa naannoo kanaa miti jedhu. Rakkina gabaa qabaachuu isaa fakkeenyaaf fuduraa fi mudura kanarratti rakkina qaba. Midhaan qotee bulaan kun immoo kana bichaa muti kan oomishu midhaan akka qamadii akka xaafii hin oomisha. Isarrattuu iddootti gurguratu hin qabu qotee bulaa nama. Fakkeenyaaf amma gabaan kan jirtu Aqaaqii kan jedhan Aqaaqii Basaqaa naannoo kana qotee bulaan ichi giicha midhaan isaa jechaadha. Iddoo sana amma otoo deemtee laaltee iddoo qotee bulaan dhaabu sun baay'ee kan si gaddisiisu. Lafa fincaan itti fincaa'u naannoo Baabur Xaabiyaa jedhan naannoo san dhaabee gurgura jechaadha qotee bulaan. Kanaaf iddoo sanitti immoo naannoon sun immoo hoo badaabaraa furfuratee deeme badaabaraa. Sadi kan hoonni kan ichi godhu ta'e badaabara tokko jalaa fudhatanii kan deemanidha. Maaliif gabaa isaatii muti jechaadha iddoo isaatii muti. Kanaafu miidhaa guddaatu jira kanatti. Waajjira misooma gabaa aanaa Aqaaqiitti ogeessa humna namaa kan ta'an obbo Namarraa Guddataan ammoo akka aanaa kanaatti bakki gabaa sadiitu jiraa jedhu. Isaanis gabaa abbuu seeraa, gabaa odaa kattichaa fi gabaa bilii kanneen jedhaman yoo ta'an qonnaan bultoonni kunneenis oomisha isaanii bakkeewwan kanatti dhiyeeffatu jedhu. Guyyaan gabaa abbuu seeraa sun guyyaa qidaamedha. Oomisha isaanii achitti gurguratu jechuudha. Guyyaan gabaa odaa kattichaa guyyaa sanbataa fi guyyaa roobiidha. Akkasuma miidiyaa oomishni kun irraa darbees immoo gabaa as dukam kanas ni fidatu gabaa Aqaaqiitti illee ni gurguratu oomisha isaanii jechuudha. Isa kamtu dhugaadha? Dallaaloonni oomisha keenya irratti gatii muran tole jennee fudhachuun alaa filannoo biraa hin qabnuun yaada qonnaan bultootaati. Yaa'u dallaaloonni ittis gara katamaa taa'anii walumaa wanna dubbatanii koodha nama biraatti bilbiltee isaa waliin dubbatanii dallaalaa naggaadheedha. Haaluma jiru siin jiru kanas itti wanna imaniifu nuumaa wanna gabaatis wanna ageenyu hin qabnu carraan biraan qabnu odii bootaa qabaanneeti si fuunee gara magaalatti hin geechinu taane ofii keenya hojjetuu dandeenya. Wanna carraan qabneefu wannuma isaan jiranitti gurgurree keessaa baana. Amma kana irratti facaafamee amma kana ga'utti ji'a sadi fixee ji'a arfaffaa keessa irratti jecha kan hundumtuu gaa baasii keetiin yeroo keetiin. Humna keetiin waan baay'ee irratti baaste jechaadha. Waan irratti baase kana qote bulaan akkatti oomisha irratti daddabee ji'a sadi irratti daddabe kana argachuu hin dandeenye. Maaliif sababni inni argachuu hin dandeenye oomisha kanatti akkuma sitti hime inni irratti murteessaa hin jiru nama biraati irratti murteessaa jira waan ta'eef. Obbo Namarraan immoo gabaa mijeessineerraa fi jedhu dubbiin asumatti waa wal bira darbaa jirus fakkaata. Kamtu dhugaa qaba laata? Isa kana walii kan dhooneef itti deemaa jira hojii hojjechuudhaaf. Fakkeenyaaf akkasuma waajjirri gabaa magaalaa dukam kun wal taanee wal dubbanne isaan asii daldalaa ni qopheessina asiin immoo oomisha qopheeffadhaa nuyi jedhanii itti deemaa jira. Ammaaf sirriidha yaada qotee qonnaan bulaa kaase itti deemaa jira hojjetaa jirra jennee malee kan qabatamaadhaan wal qunnamsiisan ammaaf hin jiru walii kaleessa. Haala gabaa moo gabaree kana? Walitti qindeessinee bootaa gabaa hin kenninaas jedhanii waadaa galanii jiran. Waadaa sun garuu zindee oduuti waree ta'ee hafe. Innaa kun immoo gizee baay'ee gabaree attaallaluu yookiis immoo doorsisuu.
walitti dhaminsa gabaa waliin wal qabatee eenyu eessatti oomisha kana fudhachuu qaba kan jedhuufis waajjirri qonnaa oomisha dhiyeessa kana waajjirri gabaa akka irratti hojjetuufis dabarsinee kennineerraa jedhu obbo Lamaayyoon. Eenyu qonnaan bulaa kanarraa eessaa eenyutu dhaqee fudhachuu qabaa waan jiru sanarratti rakkoo hin jiru. Isa kanarratti hojjechuun dirqama ta'a. Egaanus akka qonnaatti waan turuutti ilaallu waajjira gabaa irratti hojjechuu qabaadha. Wanti amma kana oomishnee irraa hojjedhaannee malaa inni sun immoo furmaatan ta'u. Sanarratti warra diteenyee walumaan isaanii wajjinis marsaa lama maree geggeessinee ammoo dhiyoodhumatti jechuudha. Isa kana cimsinee qonnaan bulaan keenya oomisha maalii of harkaa qabaa oomisha inni of harkaa qabu kun immoo eenyurraa bituu qabaa akkamittis irraa bituu qabaa kan jiru sun atti hojjechuu nu gaafata. Gara fuulduraatti hojjechuudhaaf jechuudha karoora wal qindaa'a baafannee jiru seektar qindaa wajjin seektar qonnaa wajjinis jallisii wajjinis jechuudha. Isa kana itti deemaa jirra. Obbo Namarraanfaa isa itti adeemaa jiran kana yoom bira ga'u laata bakka gabaa mijeessuun magaalota xixiqqaa keessa qofaatti yoo ta'e hangi oomishaa fi fedhiin jiru wal gituu dhiisuus ni danda'a. Qonnaan bultoonni kun akka jedhanittis yoo ta'e oomisha isaanii kan harkaa fudhatu daldaltoota magaalaa Finfinnee akka ta'edha. Yoo akkas ta'e oomisha kana gabaaf dhiyeessuun magaalaa Dukam Caalaa magaalaa Finfinneef yoo dhiyaate bu'aa qabeessa ta'a. Kanaafuu bulchiinsa magaalaa Finfinnee waliin ta'uun bakka fuduraa fi muduraan kun gabaaf kallattiidhaan dhiyaatu mijeessuufoo yaadame beekaa laata. Kana magaalaa Dukam kana wajjin mijeessine malee Finfinnee wajjin kan itti deemnee jiru ammatti. Magaalaa kana wajjin wal taane warri bulchiinsa magaalaa ammoo kan Finfinnee wajjinis wal qunnamsiisnaan jedhanii turan. Amaluma oomishichaa ta'ee walitti qabamee yeroo dheeraaf bubbuluu waan danda'u miti. Kanaaf akka qonnaan bultoonni kisaaraa keessa hin galleefis yeroodhaan gabaaf dhiyeeffachuun qonnaan bultootaa murteessaadha. Kana mijeessuun ammoo gahee qaamolee sadarkaa sadarkaadhaan daldalaa fi misooma gabaa jedhamuun saaqamanii hojiirra jiraniiti. Isaan dhiyeenyaan qonnaan bultoota kana bira jiru jedhamanis itti deemaa jirra jechuurra kan darbe. Hojiin qabatamaan harka isaanii irra jiru hin jiru. Sadarkaa naannootto dhimmi kun yaadamee beeka. Walitti hidhamiinsa magaalaa Finfinnee wajjin gaggeeffamu keessatti keessayyuu magaalaa Finfinnee irratti nuti fayyadamna. Oomishaalee qonnaa kan gatiin isaanii naannoo keenya keessatti gadi bu'e qonnaan bulaan akka irraa fayyadamu taasisuudha. Finfinnee wajjin walitti hiine qonnaan bulaan keenyas oomisha gatii argachuu qaba waan ta'eef amma kan kuduraa fi muduraa keessatti bal'inaan walitti hidhamiinsa gaggeeffameen Finfinnee keessatti warra waldaalee fayyadamtootaa wajjin walitti hidhuudhaan akka isaan Finfinnee keessattis oomisha kana bal'inaan dhiyeessanii maaliifin Finfinnees handhuura Oromiyaati. Kanaaf tokkoffaa irraa fayyadamna, lammaffaa immoo uummata naannoo kana jirus argachuu qaba waan ta'eef kanaaf walitti bal'inaan hidhamu kana keessatti fayyadamtoonni naannoo kanaa gadi bu'anii yuuniyinoota keenyaa akkasuma kallattiidhaanis qonnaan bulaa irraa akka isaan fudhatan, daldaltoota bal'inaan gurguddaa ta'an kanarraas akka isaan fudhatan walitti hidhamiinsi gaggeeffama. Kana gochuudhaan qonnaan bulaan achitti gatiinsaa akka hin ol ka'u taasisuu irratti bal'inaan hojjetaa jira. Kana bira darbinee amma haalli mijataan nuti uumaa jirru waldaalee fayyadamtoota Finfinneen fudhatanii asitti gurguruu qofa otoo hin taane kallattiidhaan qonnaan bulaan naannoo keenya keessa jiru iddoo oomishti gadi bu'etti Finfinnee keessa seenee akka inni gurgurus taasifamaa jira. Bakki Finfinnee keessatti adda bahee akka Oromiyaatti fudhanne kanaaf itti fayyadamnu jira. Ammuma yoo ilaalle naannoo Nafaas Silk Kifla Katamaa jedhamu kana keessatti naannoo Jamootti iddoo bittaaf gurgurtaan fudhatamee waldaaleen qonnaan bulaan mataa isaatiin dhufee gurgurachuu danda'a jechuudha. Akkaataa kanaan amma timaatima fideetee gurgurachuu danda'a. Shunkurtiin amma gatiin isaa ol ka'aa jira waan ta'eef asiis fiduu ta'uun barbaachisni gatii gaarii argataa jira. Shawaa kaabaa keessaa kaarota maalii maalii kana. Moseenis naannoo kilaastara Mosee shawaa lixaa fudhachuu dandeenya as fidee gurgurachuu danda'a. Kanaaf haalli mijataan kun jira jechuudha. Lagdi Aqaaqii, laga Aqaaqii Furdaa fi laga Aqaaqii Qal'aa jedhamu bakka lamatti akka qoodamu warreen keessa beekantu dubbata. Lagdi Aqaaqii Furdaa laga daadhii yoo ta'u innis laga daadhii irraa ka'ee marfatee dhufuun boolee jala darbee Aqaaqii Basaqaa ga'a.
Akaki kalanamo, madisa, lagagafarsa yotawu. Warsha Coca-Cola branka tamre, warsha Dugati, alkoli weini, makanisa brambahi, warsha harake, sarisinis derbun, marfate finfinne kisa gadibaha. Akaki furdafi, akaki katlanis demsa dira boda, koka ratti akka walgantu dubbatamam. Konnambultoni bishankanan, omisha chajranisi, kulkulini bishankana, harrafi kalisi, tokkomiti jedum. Enni kuni, ani nannu makana ratti nama alat e, nannu makana ratti nama guddate, wai bishankana kalisa sbeka, arra sbeka. Bishan kana kalisa nannu kana ratti nutu wariyo egnu bishan mukana dugna nama ratti rakko inni gechi sunjiru wari ratti rakko inni gechi sunjiru turewa ero dura sinjechu koti amma garu bishanichi amma warsha addadda kisa angalan turan inni gedi namu finfinne akabate inni kun lakofsa ol malifi warsha addadda tujira warsha addadda san kisa mu turan inni gedi namu sun bishan mukana qabate tufa bishan qabate kan gedi qufu hotay arra qamu maketirattu amma to arka ketirattu no jette qama ketirattu midda fidayechada qama ketirattu warinis gafa dugu amma warirattis rakkina fidajira omisha kadarrat rakko fida malifi inni turin inni qabusun omishi kun amma ta e gafa to kwamma fakkenye famma nyata sagote yo bulchite foli adda agarsisa jecha inni kun malinni inni kun mida musa fala musa agarsisa jecha kana famma bishan tuttin omish nukuni duran durseti bishan kulkulluda kulkullumma sa kun mo warshan bayechu sarra angala angara adda adda turin gara adda adda etina musa ti khara kanatti wan wanno jedef omish kana fala jiran bishani shaunu mijata maniti sa kaki ke sa disaba ke sa ya efu warsha adda adda ke sa bo shintibeti mana ala ke sa ya e unda ufet niskesat nam ichi fayada majir inni smo gize to ko to ko bishan kana tunne arka ke narati re wonda basu jira e worin ire uge dur worin o mantau amma worin re uge worin re duwa jira e jabilen re o alatin guddatu annan amma dura ka feet to no jani worin kana uget jabiloma manatu wonno jetu nduti ana fu nu sumo bishan kana yaw jiru jirenya wonna tay fi cio janna male wonnu marra fayyadam ne sinkamnu yaw rejira godati e bishan ichamma kan godu wero to kutu kuni kan omishan ratta argine ma fakkenya fa karoti kana jalat wan akka shaggatu wei wan akka sisan rakko ratta garsisu danda isa santu dibe bishan kana ti jenne ta kasetti fudanna e go omishe gabi kele botte shunkurte anjira shunkurtin bara darbe magara kana aben jira shunkurti sai ratte ma anuma fangasi jadani jira uddu jalato torsa mata agirmo bica go edema inni mana ke wanno tire de me mana koricha tire de me uga fan bashita sa kan argachu ndande inni mo maharran ufe jenne o yan bishan kan arra nuttu fe jenne ti anamale dur injir gebshan kun tabalashe bishan kan arra nuttu fe jenne yanano dunam magize to kotoko bishani isiya wanno je koshasha fidu wanna ka kan arra ti basa ino kanata bishan kana mabshani tu kana guano kanamo kunamma bishan ta kanati to torsa bishan gize to kotoko ye bashita ka kan arra ti fidaje bishan ke rosun obastan nakastamo eh ero ka bamari ke san ke gize nit gir galli sanijir o galli san bishan kun imbora o bora san onu obas nu akana ta ke sasar wasi sene tortora bakka kanatino akanati ta wa makate fachu da bishan ichatu bishan ta kana goya kana kana eh kunun du kana badere ma wantu left sa kuna man wani gurracho kuno san rukutame kana ta kun kun bashita ka kanan tifidajira qaamni kenya re hosan otunne isara toni gurracha gurracha lobi bani no fira inne balle chira mare kasta eh nem bharat ka no je akka qonnan bultonni kunnen jedanitti shakki qaban irra ka un kana dura media fiste oge sutaf ode fanno kennanis hanga harra garu rakko akkasi geesi sudanda jedamun qabataman kan isanitti himame garu hinjurum ogesi science biqiltu nanno sanattarga musi dimmi kulkulina dabu bishan laga aqaqi nufis yaddwan tef garaqama imi ilalutti dabarsines turre jedu halli bishan kana akuma qonnan bulawan komata yo kanga kasa turani bishan kuni kanini dufu finne kesa qatta mureti turawan garagara
warshaawwan keessaa baan hundumaa qabatee gara kana dhufa. Akkuma ilaalaa turres yeroo baay'ee iddoo kanatti bishaanii kun oomisha bishaanii qofa osoo hin taane haayilaandiiwwan garaagaraa kosiiwwan garaagaraa qabatanii dhufanii gaafa isaan asirra ciibsan jiru. Haayilaandiin immoo biyya wajjin wal nyaatee akka salphaatti isa ciccitu miti. Biyya irratti illee akkaataan itti dhiibbaa geessisu jira jechuudha. Wantoonni inni qabatee dhufu kun. Haa ta'u garuu ija ogummaatiis akka ogummaatti gaafa laallu bishaan kun oomisha jallisiitiif kan oolu miti. Ijumaan laaluyyuu kan nama sodaachisudha. Haa ta'u garuu carraan jiru kan biraa waan hin jiraanneef laguma kanatti fayyadamee qonnaan bulaan kun haga dhimmisaa furmaata argatuuf fala biraa argachuu danda'utti hamma qoratame mirkanaa'ee wanti biraan isaaf bakka bu'utti oomishuma kanatti fayyadamuu qaba wanti jedhamuun nunis akka ogeessaatti isuma kanaan deeggarra malee wanti kan biraatti yaadame hin jiru. Bishaan naqaaqii rakkoo hin qaba. Qulqullinni isaa sirrii akka hin taane hin beekne nus. Geenye qonnaan bulaadhaaf hubannoo humna irra. Haa ta'u garuu ammaatti oomisha nu jalaan miini. Fayyaa namaarratti garuu dhiibbaa qaba akka isaan itti hojjechuu hin qabne. Oolredii meetee deddabraallee fayyadamoo akka isaan qaban yeroo garaagaraa hubannoo humna irra. Sana qofas miti warrootuma bishaan magaalaa Finfinnee irraa dhangala'u kan waajjira abbaa taayitaa eegumsa naannoo wajjin ta'uudhaan hubannoo uumuutti illee garri nu itti galle jira jechuudha. Kanaaf tariistii lamammaatti oomishni balleessa hin jiru ammaaf nu jala. Garuu immoo deemee turmaata waggaa dheeraa keessa dhiibbaa geessisuu akka inni danda'u qonnaan bulaa hubannoo humnee fi iddoo sanaa immoo maasaa bal'aa kanatti fayyadamuu dirqama waan ta'uuf laga gadi fagoos akka inni baafatee itti fayyadamuu qabu. Naannoo sana jiidhinsa waan qabuuf bishaan yoo xiqqaate naannoo meetira 20-18 argachuu waan danda'amuuf sanaan fayyadamuu akka inni qabu hubannoo humaa jirra jechuudha. Qulqullina bishaan sanaa mirkaneeffachuufis ta'ee oomishaa fi horii irratti dhiibbaa qabamuu hin qabu jedhu akka mirkanaa'uufis qorannoon gaggeeffamuu qabaan gaaffii garaagaraa dhiyeeffachaa akka turanis dubbatu. Hubannoo gaafa humnoo isaanii wajjin humna waajjira fayyaa wajjin dhala namaa irratti dhiibbaa inni qabu maali? Turmaata yeroo akkamii turaa? Turmaata sanaan immoo namni miidhamuu hin qabu waan ta'eef qorannoon gaggeeffamuu akka inni qabu warra kan gaggeessu sana waan ta'eef jiraaf waan laan ni qabu. Garuu akka ogummaatti dhimmi qullubbii adiin faan al tokko tokko badani hojimaata irraati kan rakkoonsa. Fakkeenyaaf oomisha marsaa tokko al lama al sadii yoo achitti hin deebista ta'e hin ta'u oomisha shiifti gochuun dirqama ta'a jechuudha. Amma yoo qullubbii adii qotan bara kana marsaa tokko fa'aa qullubbii adii yoo qotan ta'e marsaa lammataa immoo qullubbii diimaa qotuutu irra ture. Deebiste yooti achis waan sana hin deebista ta'e ammas achi keessaa wanti ba'an. Oomishinni tokko lafa tokkoof ta'ee isa tokkoof uummata dhiisuu danda'a. Kanaaf wal jijjiiruu irratti rakkoo jira. Oolredii sana wal jijjiiranii akka isaan qotan nus hubannoo nuti uumaa jirus irraa darbeessa. Ilbiisonni lafa keessaa kan lafi sun bullaa'ee qotamuu irrattis dhiibbaa qaba. Sana gaa hubannoo dhuma humne oolredii lafa isaanii sirriitti akka isaan bulleessuu qaban aduuf sirriitti saaxiluu akka isaan qaban hubannooma walitti fufiinsaa uumuutu dirqama ta'a jechuudha. Lafa oomisha kanaaf geessisuufis kan sangaan qotan yoo ta'e yeroo 5 tiraakteraan kan qotamu yoo ta'e ammoo baasii guddaa itti baasuun akka oomishaaf tolutti qopheessuufis bu'aa bayii hedduu keessa darbuun oomishni kun kan gabaaf dhiyaatu. Yaaddoon qonnaan bultoota ammoo gabaa dhabuu qofa utoo hin taane qulqullina dhabuu bishaanichaafis dhiibbaa nurraan gahanis yaaddoo birooti. Garuu bishaanichi kun qulqullummaan isaa warshaan adda addaa. Otoo xuraan adda addaa gadi namuu abaate jiruuf jireenyi qote bulaa kanaa laga kanas hin jechuu danda'a. Laga kana waan hin biraa hin qabu qabeenyi isaa isa guddaan laga kana. Lagichi kun immoo Finfinnee keessaa magaalota adda adda keessaa xuraan kun otoo itti gadi yaa'uu baate qote bulaan oomisha isaa kanarratti oomishee rakkoon duratti siin jedhu sun oomisha kanarras hin ga'u tureewu. Kanaafuu muti qote bulaa naannoo kanaa hojjetaan. Naannoo kanatti kan hojjennu nama nan hojjedha guyyaadhaan namoonni hojjechiisnu nama baay'eedha namni of jalatti hiriirsisnee hojjechiisnu jechaadha. Oomishi isii ka'ee deemu kun immoo akkuma amma isiin jedhe piyaasaa deema gaafa piyaasaa deemu immoo namoonni isaanirraa fudhatanii warratanii immoo warra nyaatuuf immoo kan gurguran nama baay'eedha jechaadha. Naannoo kanarratti gaa namni fayyadamu lakkoofsa hin qabu jechaadha. Bishaan laga Aqaaqii balfa garaagaraa magaalaa Finfinnee keessaa funaannatee gadi ba'uun dabalata. Warshaalee garaagaraa bishaan dhangalaasanis makatee akka gadi ba'uudha kan himamu. Fala kanaaf ammoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee xiyyeeffannoo kennuufis gaafata.
bakka bishaan kana qonnaan bultoonni bishaan lafa keessaa bahu bakka buufachuun akka itti hojjetan taasisuuno hin danda'amu ture. Akka muuxannootti iyyuu qonnaan bultoota iddoo naannoo sana jiran qonnaan bulaan iddoo biraadha. Boolla gadi fagoo aanama kana keessaa qotee itti fayyadamaa jiru waan jiruuf sanas muuxannoo jijjiirraallee geessineerra jechuudha. Garuu egaa qonnaan bulaan keenya amma dafeetti si amaneetti si gala ittiin galu. Garuu immoo dirqama ammas irra deddeebiin hubannoo humne ammas gara fuulduraatti maal gochaa irra warra boolla gadi fagoo qotanii fayyadamaa jiran ammas irra deebiin muuxannoo jijjiirraa haaluma mijjiisinee illee achitti geessinee dhanne. Akka isaan sana ilaalanii kanarraa gara kanatti shift akka isaan godhan wanti nuti karoorsine jiru jechuudha jechuuf. Jiruuf jireenyi jiraattota naannoo kanaa oomisha fuduraa fi muduraa kanarratti kan rarra'ee kan jedhan qonnaan bultoonni kun jijjiiramni ofirratti argaa jirru kun akka duubatti hin deebineefis qulqullinni bishaanichaa eegamuun murteessaadha jedhu. Amma ani nama naannoo biraa irratti hojjetu miti nama naannoo kana irratti hojjedhu jijjiiramni kootis lafuma kana jechaadha. Lafuma kana amma duratti sii kaase kaleessa nama mana citaa qabu kara mana qorqoorrootti akkan ijaarradhu kan na taasise deebisee immoo magaalatti irree iddoo bitadhee akkan mana gaarii ijaarradhu ijoollee kootis akka gaariidhaan barsiisu kan na taasise oomishumarra oomishu kan. Kanaaf amma gara kanaan kun xiyyeeffannoo mootummaan itti kennee ana duwwaa muti ana akka nama tokkotti muti naannoo kun akkuma sii kaasee ganda afurii olii mareenu keessas kan galaan jala jiru ganda tokkotu jira kara ganda shanii jaa naannoo kanarratti kan itti fayyadamaa jiru jechaadha. Inna qulqullummaan bishaan kanaatu eeggatamee muti qote bulaa naannoo kanaati muti namni biraatu ittiin jijjiiramuu danda'ama. Balfi bishaan kanatti gadi dhangala'u yoo nurraa dhaabbate qulqullinni bishaanichaa kan eegamu yoo ta'ee fi qonnaan bultoonni gabaa gahaa kan argatan yoo ta'e oomishni naannoo kanarraa argamu uummata naannoo sanarra darbee biyyumaaf bu'aa guddaa buusaanis yaada qonnaan bultootaati. Otoo itti gadi yaa'u baate qote bulaan oomisha isaa kanarratti oomishee rakkoon duratti siin jedhu sun oomisha kanarra siin ga'u ture. Kanaafuu muti qote bulaa naannoo kanaa hojjetaan naannoo kanatti kan hojjannu nama naan hojjadhaa guyyaadhaan namoonni hojjachiisnu nama baay'eedha namni of jalatti hiriirsisnee hojjachiisnu jechaadha. Oomishi isii ka'ee deemu kun immoo akkuma amma isin jedhe piyaasaa deema gaafa piyaasaa deemu immoo namoonni isaanirraa fudhatanii warratanii immoo warra nyaatuuf immoo kan gurguran nama baay'eedha jechaadha. Naannoo kanarratti gaa namni fayyadamu lakkoofsan qabu jechaadha. Lammiin naannoo kanarratti itti fayyadamu kanaafuu. Bishaanichi kun qulqullummaan isaa xuraa'aan adda addaan ittiin gadhiifamuu baate Finfinnee keessaa magaalaa adda addaa keessaa warshaa adda addaa keessaa otoo gadi gannamuu baatee bishaan kun qulqullummaa isaa eeggate kuni oomishi naannoo kanatti oomishu qote bulaa naannoo kanaatiif muti biyyattii kanaaf hin taa'a jechuu nan danda'a. Oomisha isii deemetu Finfinneedhaaf taa'aa jira. Kanaaf amma immoo otoo haala ammaayyaatiinis bishaan otoo bahee waarratee jallisiin qote bulaa mijaa'ee fi muti of jijjiiree biyya kanarra jijjiiruu hin danda'u. Jireenyi uummata biyya kanaa dhibbeentaa 80 ol qonna irratti kan xiyyeeffate ta'uunsaa beekamaadha. Kanaafuu jiruuf jireenyi qonnaan bultootaa jijjiiramuu akka qabuufis bu'aa dadhabbii isaanii argachuudha malanii. Keessumaayyuu qonnaan bultoonni naannawaa Finfinnee kana marsanii jiranis hamma dadhabbii isaanii fayyadamaa akka ta'aniif mootummaan tumsaa fi xiyyeeffannaa barbaachisu gochuu fi qabaa jechaa qophii keenyaarraa asumarratti goolabna. Qophichaa kan qopheesse Muluu Asaffaati. Ogeessi suur sagalee immoo Naatnaa'el Boonjaa. Nagaa ta'a.